Akkamittiin gurbaa, akkamittiin Caalii na dhagahuu diddaa? Caalii sanyii dhiiraa, Caalii sanyii guddaa, warra dur lammiin kee cufee lafa kaa'e ajjeesu hin dibanne gafarsaa gaditti sa'aatti lakkaa'e. Har'a yeroo argatee reediyoon si waadee qawween si akaa'e. Hammam lammii keetiin waliigaltee dhabdu mana gumaa lixxaa ilma haa jedheen. Maal jechuudha? Hiikaa isaa nama baay'een rakkata. Warra dur lammiin kee cufee lafa kaa'e maaliif cufee lafa kaa'e? Namni yoo gafarsa ajjeese hin geerara. Ani yaa ilma abaluu jedheeti geerara. Akkasiimi? Namni nama ajjeese garuu hin geeraru, akka waan sa'a qaleeti. Biluu isaa ba'ate, haaloo isaa baafate, diina isaa ajjeeseera taanaan hin geeraru keenya. Goota yoo ajjeese qofa geerara malee warra dur warra sanatu gaa hin tuffachiise nama akkam jedhe seeti. Warra dur lammiin kee cufee lafa kaa'e ajjeesu hin dibatu. Namni yoo ajjeese hin dibata, dibata qaba. Dibatee geerara. Ajjeesu hin dibanne tuffateetiin. Cufee lafa kaa'etu warra tuffatamaa sanatu har'a yeroo argatee reediyoon si waadee qawween si akaa'e. Warra tuffatamaa gosti kee, abbaan kee, akaakuun kee dur tuffatee yoo ajjeese illee hin geerarreetu har'a yeroo argatee reediyoon si waadee qawween si akaa'e. Hammam lammii keetiin mana gumaa lixxa ilma haa kanaaf jedhee.